kan biyya jirtanus kan Awurooppaa jirtanus kan biyya Arabaa jirtanus akkam jirtan isin jedha hunda keessaniifuu kan jirtanuuf ammallee umuriin dheeraadha isiniin jedha. Egaa uummanni yeroo ammaa jechuudha hazanii keessa kan inni jiru magaalaa Finfinnee keessa ta'us magaalaa Jimmaa keessa ta'us jechuudha yeroo ammaa kan inni itti argamu hazaniidha jechuudha. Bakka shaayii dhuganullee hin qaban ilmaan Oromoo keenya jechuudha yeroo ammaa jechuudha baay'ee hazanii keessa jiru. Kanaafuu egaa Oromoo keenyas wanna tokko alaabaa kaawaa wanti mirmirsaa ta'e jechuudha Arsii Baalee keessatti jechuudha. Maaliif kun hojjetameeti kan inni jiru? Alaabaa kaawoo maaliif baatanii mirmirsitu? Isa kun nu fayyadu. Nuti alaabaa kaawoo ammas taanaan hin beeknu nuti. Oromoo ta'atuma alaabaa kaawoo ammas qixa kootiin alaabaa kaawoo hin beeknu. Yoo isa Oromummaa ta'e kan Elemoo Qixxuun irraa ka'e kan Jeneraal Waaqoonillee Taaddee Birruu kan irraa ka'e woboodha yookaan abaawoodha. Kan nuti ittiin beekamnu jechuudha. Woboodha yookaan abaawoodha malee alaabaa kaawoo leencoo lataa minaamini kana wanneen kana keessa jiran jechuudha nuti irraa quban qabnu. Kun waan fuulduratti nu baasu miti. Yeroo hammaa hazaniidhaaf faarsaa malee saba addaan sabaaf amantiidhaan wal qoqqoodanii maaliif wal hirtani? Dhiiga ilmaan keessanii laaltan nuti. Kan immoo Awurooppaa jirtan. Deeggartan abaahuu nu deeggara. Deeggartan abaahuu nu deeggartanii yookaan hoboo jechuudha. Meeshaan keenya nuuf agalu meeshaan biyya Oromiyaa keessa nu galee jechuudha. Nuuf agalu malee uummata keenya biyya Awurooppaa teenyee waggaa bahii lolii jennee uummata keenya baafnee cafacafini jechuudha. Baay'ee nutti dhagahama, baay'ee nu gaddisiisa, baay'ee bakka wanna nyaattillee waan nuti nuuf gadhayitu miti jechuudha. Isinii galee uummanni keenya yeroo ammaa cuuccawaan baay'ee keessa jira jechuudha. Cuuccawaan gadda keessa jira jechuudha yeroo ammaa. Nyaachuuttis dhuguuttis karaan harkaa bareeti kan inni jiru. Nuti maaliif yaada tokko maaf hin goone? Yaada tokko maaliif dhabne nu? Yaada maaliif dhabne? Tigireen mataa yaraa qofaaf jiraachuuf kan jara yaada arabu. Yaa ilmaan Oromoo, yaa ilmaan Oromoo. Tokkoffaan ansee wantan isin kadhu alaabaan kaawaa osoo nu keessa habadu Arsii Baalee keessatti jammartaniitu mirmirsuu habadu nu keessa. Deeggaraan leencoo hoolataa jalattis hoogganamtanii kan jirtan. Abaawottan nu deebi'a. Nuti abaawo malee leencoo hoolataa kaawoo kan jedhamu hin beeknu. Nuti jaarraa abbaa gadaati waan ta'eefu Oromoo wandir taane jechuudha. Mirga keenyaaf falmachuu qabna malee wattaane kan biyya Awurooppaa ta'ee gahi falmadhu jennaan uleedhaan baanees immoo wanti nu bakkeetti dhumsu hin jiru. Meeshaan nuuf agalu. Meeshaan biyya Oromiyaatti agalu. Meeshaan qabnu meeshaan nuuf agalu biyya Oromiyaatti. Amma wanaatti meeshaan qabnu nuti. Rakkinni keenya jechuudha. Oromoodhaan bahi falmadhu ettanneen gadaa Awurooppaa teessanii. Oromoon harkaan hidaachuudha. Mana isaa hiriira isaa argasii nagaadhaan gaggeeffate jechuudha. Waaqa isaa waaqeffatee galu jechuudha. Eengada kaan dhoqqeetti gachisiiftanii meeshaa hin binneefi qodaa tokko hin ergineef jechuudha. Meeshaa tokko hin ergineefi uummata jechuudha. Helikooftariidhaan as faraarraasanii jechuudha. Uummata keenya dhaqaa falmadhaa jettanii jennaan. Uummanni keenya yeroo ammaa meeqa nu jalaa dhumeera jechuudha. Wanna goonu dhabnee garaanis nu gubatee mataanis nu hubee jechuudha. Wanna goonu tokko illee hin qabnu. Oromoonni kaan akkasii kan kaan akkasii. Bakka sadiitti wal qoodanii jiru yeroo ammaa. Kaawaawwan ana turkute jedha. Abaawwan ana turkaas lola dheengaddaa jedha. Kun meequma fakkaatu kaawaawwan eessatti beeknu hin beeknu kaawaawwan. Abaawwan malee kaawaawwan hin beeknu. Ammas taanaan. Jaarraa abbaa gadaa yoo ta'e Elemoo Qixxuudhaa yoo kaasne yoo aadaa keenya qabannee ni deemne ta'e nuti Oromoon abaaboon malee warreen kaan ittiin qabu. Isa meeshaa nu galchaa. Meeshaa nu galchaa warreen Awurooppaa jirtan. Warreen Awurooppaa jirtan meeshaa nu galchaa. Warreen Awurooppaa jirtan jechuudha hundi keessanuu meeshaa nu galchaa. Akka leencii hoolataa ta'u walaa turtan leencii hoolataatti hin erginaa birrii. Leencoo lataan birrii funaaneetu yoo biiraa taa'ee cafacafaa ture jechuudha.
Birrii uummata harkaa funaan jechuudha. Biiraa taa'ee cafacafaa ture. Kanaafuu dhaaba kaawwatii fi dhaaba leencoo lataa jalatti hoogganamu hin beeknu miti. Abaa'uudha kan nuti beeknu. Kanaafuu dhiisaa yommuu Oromoo kooliif galla. Yaa biyya koo dhiisaa gommaan isin hin nyaatin harkaan hin lolinaa yaa abbootii koo. Yaa obboleewwan kukkutusuun kan koondi keessanuu. Hangafti koollee harkaan hin lolinaa baatanii harkaan hin lolinaa. Lubbuu keessan manatti nu kusadhaa. Ejji dhiiga nu baachuu diddus yeroo dhiiga nu baatus qabdi. Garaan keenya sitti gogaadha. Isinii galee du'attii jireenyatti tokko filanneetti kan nu taa'u jechuudha. Maaliifuu du'attii jireenyatti tokko filanneetti kan nu taa'u. Oromiyaadhaaf wareegamuudhaaf kan nu taa'u jechuudha. Yaa uummata Oromoo dhiisaa walii galee jiraanna. Tigireen jechuudha warri saroonni sun ergasii bootaan qabne immoo bootaa horatan jechuudha. Oromoo dachee nyaachisaa jechuudha. Helikooftariin anas waraaroo jammaran alan. Jimmaa yeroo ammaatti qalaalee federaala naannessanii qaban. Baatee karaa shaayii bitattee argattuun hin qabdu jechuudha. Dubartoonni waa biraa dhiisaati. Shaayii shamarroonni keenya jechuudha. Karaa gadi baatee bitattee argattee hin qabdu yeroo ammaa jechuudha. Kanaafi ummata keenya warra Rooppaartanusi isa footoo isaa kaaftanii sirbitan dhiisaa. Footoo isaa kaaftanii sirbina. Footoo isaa kaaftanii sirbina. Faranja wajjin footoo isaa kaaftanii sirbitanii hin jedhina. Xalaata nu gammadaara. Diina keenya nu gammadaara. Nurratti gaggeeffameera. Diinni takkaa shororkeessaan takkaan jira. Nurratti gaggeeffameeti kenna jiru. Shororkeessaan takkaan jira. Garuu maal naan jedhaa turtan? Oromoo Ormataa jechuudha. Innumtuu ergamtuu wayyaaneef naan jedhaa ture. An jechuudha wayyaaneef ergamuu miti. Annam tokkoof ergamuu fedhu. Dhugaa gaafa jiraadhe Oromoo wajjin gaafa immoo jiraadhe silaanu. Saroota argamuu miti an kuulloodhaaf Tigireedha ergamuu dhiisiiti. Doorzeedhaaf jechuudha. Walayitaadhaa fi Tigireef ergamuu dhiisi. Ani dhufuun ergamu siichi. Siigalee saroonni wanta adda addaa jechuudha. Ergamtuu wayyaanee akkasnaan jedhaa turan. Ergamtuu wayyaaneetti naan jedhaa turan. Jedhamtuun immoo deebinaan ergamtuu wayyaaneeti. Kan immoo silkiin tiniidhaan nu asfaraaraa tanu dhiisaati. Silaas jechuun wanti isin nu asfaraaraa tanu hin jiru. Waa tokko. Meeshaan nuuf hagalu. Yaa Jawaar meeshaan nuuf hagalu. Meeshaan nuuf hagalu. Birriin oomaanii banuudhaaf hiiguu meeshaan nuuf hagalchu biyya Oromiyaa. Garuu ati jettee turte uummanni Oromoo abdii fiixees gaafatee ture. Uummanni Oromoo quba sitti baasaa jira. Jawaartuu lola dheengadaa irratti uummata hiriirsee jedhee si gaafachiisee ture jechuudha. Ati immoo uummanni Oromoo quba natti qabu miti yoo inni illee kilaashii natti qabaataa jiraate anjiraa libsataan jiru jette. Kun garuu hin jedhamu. Yoon badii qabaadha dhiifama hamma danda'ullee yoon jaafi hin jira jedhama malee zimmi dhabee abbootiin siyaasaa hundaa Awurooppaa jirtan hundi keessan jechuudha. Walii gadi utaaluu dhiisaati meeshaa nu galchitan. Yommuu meeshaa nu galchine kottaatii dhaabbadhaatii nu hiriirsaa nu lolchiisa. Oromoon waraana ta'a malee jechuudha. Eeboo isaa ta'a malee akka marka duwwaa beetii Oromoon sarootaan lola. Saree keessaa fi saree dhaltuudhaan akkamitti lola namni? Waan dubbii rakkoodha. Saree dhaltuudhaan akkamitti lola? Saree keessaa iyyuu. Jarri kun jararreef argataaru. Jararreen muuzii argatee nyaataaru. Jararreen birrii lakkaa kisii kaataaru jarree jiru. Qarshiin beekanu duraan jarri. Nyaata gaariillee nyaatanii hin beekamu. Enjeera Oromiyaa biddeena Oromiyaa reefi nyaatanii argaaru jarri. Takkaan argina jarri. Magariisa Oromiyaa keessa jiru reef argaaru jarri. Kanaafuu Walayitaa takkaa ifatti maalitu ifatti reef bahee uummata gosa kan hojjetaa jechuudha. Garuu immoo numa keessa immoo kan walataaru jira, kan nuuf himaaru jira, isin hin beekna, kan suuraa keenya facaasaaru jira, footoo keenya jechuudha, kun facaasaa nutu jiran. Footoo keenya facaaftanusi, iftanusi, wanna tokko waan nu gootu hin qabdu saroonni. Kan du'e du'a kunoo qadaansaa keenyaan jechuudha. Kan immoo hunduun hin jiraata, kan du'eef waaqni adiisu, kan immoo jirtan umuriif naa dheeraadhaati, naaf jiraadhaa isin jedha. Baay'een isin jaalladha, hundee keessan jechuudha. Keessan manatti nu kusadhaa. Ejji dhiiga nu baachuu diddus yeroo dhiiga nu baatus qabdi. Garaan keenya sitti gogaadha. Isinii galee du'attii jireenyatti tokko filanneetti kan nu taa'u jechuudha. Maaliifuu du'attii jireenyatti tokko filanneetti kan nu taa'u.
Oromiyaadhaaf wareegamuudhaaf kan nu xaaru jechuudha. Yaa uummata Oromoo dhiisaa walii galee jiraanna. Tigireen jechuudha warri saroonni sun ergasii bootaan qabne immoo bootaa horatan jechuudha. Oromoo dachee nyaachisaa jechuudha. Helikooftariidhaan as waraaroo jammaraan alan. Jimmaa yeroo ammaatti qalaalee federaala naannessanii qaban. Baatee karaa shaayii bitattee hojjechuun hin qabdu jechuudha. Dubartoonni waa biraa dhiisaati. Shaayii shamarroonni keenya jechuudha. Karaa gad baatee bitattee hojjettee hin qabdu yeroo ammaa jechuudha. Kanaafi ummata keenya warra Awuroopaartanusi isa footoo isaa kaaftanii sirbitan dhiisaa. Footoo isaa kaaftanii sirbina. Faranjoojji footoo isaa kaaftanii sirbitanii hin jedhina. Talaata nu gammadaara. Diinni keenya nu gammadaara. Nurratti gaggeeffameera. Diinni takkaa shororkeessaan takkaan jira. Nurratti gaggeeffameeti kan jiru. Shororkeessaan takkaan jira. Garuu maal naan jedhaa turtan? Oromoo mataa jechuudha. Innumtuu ergamtuu wayyaaneef naan jedhaa ture. An jechuudha wayyaaneef ergamuu miti. Annam tokkoof ergamuu fedhu. Dhugaa gaafa jiraadhe Oromoodhaa wajjin gaafa immoo jiraadhe silaanu. Saroota argamuu miti an. Kuulloodhaaf Tigireedhaa ergamuu dhiisiiti. Doorzeedhaaf jechuudha. Walayitaadhaa fi Tigireef ergamuu dhiisi. Ani dhufuun ergamu siichi. Siigalee saroonni wanta adda addaa jechuudha. Ergamtuu wayyaanee akkas naan jedhaa turan. Ergamtuu wayyaaneetti naan jedhaa turan. Ergamtuun immoo deebinaan ergamtuu wayyaaneeti. Kan immoo silkiin tiniidhaan nu asfaraaraa tanu dhiisaati. Silaas jechuun wanti sin nu asfaraaraa tanu hin jiru. Waa tokko. Meeshaan nuuf hagalu. Yaa Jawaar meeshaan nuuf hagalu. Meeshaan nuuf hagalu. Biriin oomaanii banuudhaaf hiikuu meeshaan nuuf hagalchu biyya Oromiyaa. Garuu ati jettee turte uummanni Oromoo abdii fiixees gaafatee ture. Uummanni Oromoo quba sitti baasaa jira. Jawaartuu lola dheengadaa irratti uummata ciisee jedhee si gaafachiisee ture jechuudha. Ati immoo uummanni Oromoo quba natti qabu miti. Yoo inni illee kilaashii natti qabaataa jiraate Anjilaa Libsataan jiru jette. Kun garuu hin jedhamu. Yoon badii qabaadhe dhiifama hamma danda'ullee yoon ja'aaf hin jira jedhama malee zimmi dhabee abbootiin siyaasaa hunda Awurooppaa jirtan hundi keessan jechuudha. Walii gadi utaaluu dhiisaati meeshaa nu galchitan. Yommuu meeshaa nu galchine kottaatii dhaabbadhaatii nu hiriirsaa nu lolchiisa. Oromoon waraana ta'a malee jechuudha. Eeboo isaa ta'a malee akka marka duwwaa beetii Oromoon sarootaan lola. Saree keessaayyuu saree dhaltuudhaan akkamitti lola namni? Waan dubbii rakkoodha. Saree dhaltuudhaan akkamitti lola? Saree keessaayyuu. Jarri kun jararreef argataaru. Jararree muuzii argatee nyaataaru. Jararree birrii lakkaa kisii kaataaru jarree jiru. Qarshiin beekanu duraan jarri. Nyaata gaariillee nyaatanii hin beekamu. Enjeera Oromiyaa biddeena Oromiyaa reefi nyaatanii argaaru jarri. Takkaan argina jarri. Magariisa Oromiyaa keessa jiru reefa argaaru jarri. Kanaafuu Walaytaa takkaa ifatti maalitu ifatti reefu bahee uummata gosa kan hojjetaa jechuudha. Garuu immoo numa keessa immoo kan walataaru jira, kan nuuf himaaru jira, isin hin beekna, kan suuraa keenya facaasaa jira, footoo keenya jechuudha, kan facaasaa nutu jiran. Footoo keenya facaaftanusi, iftanusi, wanna tokko waan nu gochuu hin qabdu saroonni. Kan du'e du'a kunoo qadaansaa keenyaan jechuudha. Kan immoo hunduun hin jiraata, kan du'eef waaqni adiisu, kan immoo jirtan umuriif naa dheeraadhaati, naaf jiraadhaa isin jedha. Baay'een isin jaalladha, hundee keessan jechuudha.